yaadni ani kennu si wajjin fi wajjin akka walitti hidhamne barbaada. Waan dubbadhuuf itti gaafatamummaa na fudhata jechaadha. Wajjin fi miti baay'ee galatoomii wanta barsiisuu keetiif. Ani yaaduma kiyyan dubbadhaa. Muuxannoo waa'ee hojii Oromoo keessatti qabu baay'ee irraa haasa'uu baay'een barbaadu. Hojjechuma qofa yoo ta'e nagaa yoo hojjennee milkoofne inni nama ta'an isaa gahaadha. So ani barataa ture, Awurooppaa keessa ture, biyya Jarmanii ture. Jarmanii I think it shaped me up very much. Akka namaatittu nama kiyya baay'ee isaa waan shape godhatti fakkaata biyyi Jarmaniidha. Achi dura sachi Awurooppaa keessa biyya Chekoslovaakii keessatti baradhee garuu irra caalaa namooma kiyya kan shape godhe kan yookaan mootiyyuu bifa qabachiise Oromiyaa irra dabalee yookaan Oromummaa waan Oromoo irraa baradhe irra dabalee I think Jarmanii na fakkaata. Keessattuu immoo jaalala saba ofiitiif biyya ofiitiif qaban kabajaa ofiif mataa ofiitiif qaban eenyummaa ofiitiif qaban really biyya Jarman keessatti baradhe jechuu ni danda'a. Oromoon hundinootu akkas ta'e immoo baay'ee hawwa. Nama biyya ofii jaalatu, nama ofii jaalatu, nama saba ofii jaalatu, nama eenyummaa ofiitiin boonu hundi kennaa otoo taane osoo Jarmanii irra wayyoo hin iyyuu natti tola jechaadha. Namni baay'een Jarmanii baay'ee negatiiviidhaan beekaa sababa isaan duraan addunyaa guutuu bulchuun nurra jira jedhanii bara naaziitti ka'eef garuu ilaalcha san irraa kan hafe biyyi isaanii jaalachuu irratti immoo baay'ee mata jajjabaa. Hojii isaaniitti illee they are very precise. Dogoggora guddaan argame namoota baay'ee hojii hojjedheera biyya san keessatti email illee yoo barreessanii waan isaan barreessan keessatti dogoggora guddaan argitan. They are very precise waan hojjetan irratti meeshaan biyya sanitti hojjetamu biyya maraa akka dhabu nama jaarma isaanii dhaadhachuu barbaadeetti miti I see quality in them. So wanni nuti hojjennu martutu akkas ta'e hawwii guddaa qaba hin taalle jedhee amana. Uummanni Oromoo kunis hayyuudha beekaadha. Uummatuma akkasii illee ture kabajaas jaalalas uummata namni sodaas irraa qabaachaa turedha. Akkuma seenaa kennarraa hundi keessanuu qorattan sirni gadaa bara namni marti wallaalaa ture ofiisaatiin wal ajjeesu sirnaan tartiibaan uummata wal bulchaa ture. I don't know what happened to us today. Yoo guddaa kana of gaafachuu qabna yoo akaakileen keenya baabileen keenya waggaa dhibba jaha dura yookaan kuma dura sirna akkasii oomishee jiraatee nuti kun maal taane kan jedhu of gaafachuu qabna. I think maybe waan nurra dalagameef kana fide ta'a. Kanuma jedha namoota baay'ee ana caalaa waa beekutu mana kana keessa jira warra seenaa beeku warra siyaasa keessatti hirmaata ture warra Oromoo gumaachaa ture. So yoo wanni ani dhiyeessu kun sirriin tahin na gargaartu jechaadha irratti wal gargaaratu waan qajeelfataa deemna. Ulfaadhaa jedha carraa kana naa kennu keessanii fayyaa ta'a gurmuun hayyoota Oromoo akkasumas immoo namoonni fedhii guddaadhaan dhaggeeffachuu fedhii qabdan ani baay'ee keessan deemu tartiibuma isaa waan natti fakkaatu kaasuun barbaada. Definitionii genocide yookaan immoo duguggaa sanyii kaasee dubbachuu waan barbaachisaa ta'utti fakkaatu garuu waanuma qabxii tokko lama qofan jedha. Akka addunyaan hagammaa qorattee argitutti genocidein wanta sadhatuuti. Yookaan immoo duguggaan sanyii it doesn't happen simply arbitrarily. Otoo itti yaadamin otoo karoorfamin akkanumaan lafaa ka'ee waan deemu miti. Karoora duuba jira irratti yaadamee hojjetama yeroo baay'ee. Humni kana hojjetu immoo irra guddina warra mirga ofiitiif akka ofiitiif falmatu otoo hin tahin warra riisoorsii guddaa harkaa qabu. Warra mootummaa harkaa qabu. Warra qawwee harkaa qabu. Warra aangoon keenya gaafa tokko yoo humna nu falmu kanaan ka fudhatamu taate irra kanna jedhanii sodaatantu addunyaa kanarratti warra rejiis jechaadha. They can be autocrat yookaan waan fedhe iyyuu haa ta'u isaantuyyuu duguggaa sanyii gaggeessa. Biyya keenya keessattis akkasuma ta'e. Oromoo irrattis wanni gahe warri aangoo qabu, warri qawwee qabu, warri risoorsii gahaa qabu duguggaa sanyii irratti gaggeessanii sababaan guddaan irratti gaggeessames nuti amma aangoo qabannee irraa dinagdee harkaa qabna beekumsi nu harka jira. Uummanni bilisummaadhaan qabsaa'u kun bakka kanaa nu kaasa taanaan advaanteejii qabnu kan hundumaa dhabna. Kan akka hin dhabne danda'amu sanyii isaanii duguugnee jalatti bulchuun dirqama kan jedhu. So it has purpose, it is very long plan. Wanti yeroo baay'ee akkasitti karooramee deemu immoo karooraan yoo ta'e malee ofirraa deebisuu hin danda'amu jechaadha. On the opposite side. Egaa gama keenyaanis maal barbaachisa? Warra genocide irraa yookaan immoo duguggaa sanyii irraa dandamachuu barbaadus innis karoora qabaachuu qaba jechaadha. Maaliif waan karooraan deemu akkuma tasaa ol ka'anii guyyuma tokko har'a sabboonaadhaan nuti Oromootu maalidha jennee jalaa bahuu waan hin dandeenyeef. So kanaan yaada qabsoo Oromoo akkasumas immoo tooftaalee qabsoo Oromoo walitti dhuun ni danda'ama jedhee yaada. Irra deddeebi'amee haa dubbatamu malee dhugaan takka walii yaadachiisuun yeroo maraa barbaachisaa na fakkaata.
akkuma namni hundumtuu beeku biyyi Oromoo uumama jenne kana itti yaadamee risoorsii gahaa waan qabuuf qabeenya lafaatis qabeenya namaatis waan qabuuf gaafa lafas to'annee nama to'annee akka barbaannetti we can change the humans into our own akkuma raw materialitti dhimma namaallee jechaadha. Oromoo kana akkuma albuuda isaa akkuma buna isaa akkuma qabeenya isaa kalafaa kan bishaanii itti fayyadamnu namas raw materialii goonee risoorsii kana itti fayyadamuu dandeenya. Humna waraanaatiif itti ooluu dandeenya. Gurgurannee addunyaatti daldalachuu dandeenya. Akka ofii barbaannetti hojjechifachuu dandeenya. Gaafa nuti diinagdeedhaaf beekumsaan isaan dursinee hojjetaa keenya tahuu warra balbala keessa nuti ibsu tahuu. So kanaaf namnis gara nu barbaannetti deemuu dandeenya, adeemsisuu dandeenya, aadaa isaa jijjiirree, eenyummaa isaa jijjiirree, of wallaalchifnee, wallaalchifnee sirna akkasii gaafa irratti ijaaranne everything is well jedhanii itti karooraan hojjetaa turaniiru. Biyya keenya gaafa dhufanis beekumsa ofii hin qabneen, diinagdee ofii hin qabneen, hayyummaa ofii hin qabneen, gootummaa ofii hin qabneen addunyaa kanarratti waan mootummaa saba tokko humna taasisu otoo inni guddaa ta'u itti dabalatee meeshaa waraanaa biyya birootirraa, gorsitoota biyya birootirraa, ogummaa biyyoota birootirraa jala galanii otoo biyyoonni uummanni Afrikaa guutuun isaanii lolu adii irraa qawwee fudhachuudhaan uummata keenya irratti bobba'anii uummata keenya bobba'anii immoo qawweedhaan bakka inni qophiin ta'initti haala ijaarame isaa gad laafaa deemutti tokkoon bakka hundatti ajjeesanii fixanii isa kaan immoo sobanii akkuma har'aa kana jechaadha. Isinis naannoo keessan bulchituu uummata keessan bulchituu waliin immoo biyya kana bulchina jedhanii isa sobanii isa tumanii biyya keenya kana dhuunfatan jechaadha. Egaa biyya dhuunfataniin booda achitti dhaabbanne eenyummaan Oromoo akka jijjiiramu, Oromoon mataan isaa akka isaan ta'u, eenyummaa isaanii akka fudhatu keessattuu in the 1960s waggaa meeqaan boodayyuu karoora itti baasanii Oromoo jijjiiruun nurra jira gaafa inni jijjiiramee nu ta'e. If Oromos accept our values, ufuma isaaniitti waan nuti goonu kana defend godhu. So part of the genocide is not only the physical killing, cultural genocide jechaadha. Identity isaa balleessuudhaan akka inni nu aadaa san fudhatu, eenyummaa isaanii fudhatu, deebi'ee ammoo akka inni defend godhu. Taasisuu irratti baay'ee hojjetanii akkuma argaa jirtan gara genereeshinii 7-8 booda har'a namnummaan Oromootu sirna isaanii ka defend gochuu barbaadu, caasaa mootummaa isaanii ka defend gochuu barbaadu lakkoofsaan baay'eedha. So this is one of the problem we are in. So genocide ni namuma alagaa qofaan sirriitti deematu waan tahin yoo hubannoo gahaan qabaatiin ofii irraallee ofitti gaggeessuu dandeetta. Haa kayyoo sanarra nu geessa. So we need to wake up. Dammaquu qabna. Egaa kaayyoon qabsoo Oromoo kanaa wajji waliidhamaa, akeekni keenya kanaa waliidhamaa, tooftaan qabsoo Oromoo kanaa waliidhama. Tooftaan qabsoo Oromoo akkuma jalqaba jennee uummata hayyuu, uummata beekaa, uummata qaroo wanni isa cabsuu danda'aniif waan inni hidhataniif isaan immoo waan hidhataniif. Erga hidhataniin boodas hanga har'aatu hidhannoo saniin uummata keenya tumaa jiru, bitaa jiru, hin hidhatinaa qofa jechaa jiru jechaadha. Dura bakka hidhannoo kana otoo hin gahin walumaa galatti dimshaashatti dhimmi siyaasaatii fi dhimmi waraanaa maaliif walii hidhamuu danda'a kan jedhu ilaaluun gaarii natti fakkaata. Basically addunyaa kanarratti wanni ilma namaatiin deemu hunduma isaayyuu intirastiidha. Dantaa wayii qaba. Dantaan kun ammoo irra guddin isaa dhimma diinagdeeti. Too Oromiyaan watakkaan qabaanne tahee, too Oromiyaan namaafis albuuda biraas hin qabaanne tahee, duulli nurratti gaggeeffamu kun probably gaggeeffamuu dhabuun ni mala. So politics at the end of the day, duuba isaa wanni jiru there is economic interest. Dantaa qabeenyaa horachuu saamuu kanatti jiraachaa. Saamicha kanaaf jecha karoora baafatan. Karoora siyaasaa akkamitti saamuu dandeenya. Gaafiin duuba jirtu dhimma siyaasaatii fi diinagdeedha jechaadha. So Oromoonis kana ofirraa kaasuudhaaf tokko yaadni siyaasaa isaa baay'ee ifa ta'uu qaba, qulqulluu ta'uu qaba. Yaadni siyaasaa isaa akka naagalutti biyya keenya diinatu humnaan nurraa fudhatee, humna kana immoo tuyyuu inni hidhatee hidhachuu dhabuudhaan nurraa fudhatee biyya keenya deeffachuu qabna. Biyya keenya irratti sabni keenya bilisa tahee, biyyi Oromoo walaba taatee, mootummaa birbanu kanamarratti hirkannoo hin qabnu. Kan namni biraan ajajnu, kan nuti ofii keenya akka barbaannetti muudu, kan nuti ofii keenya akka barbaannetti buufnu mootummaa dimokiraatawaa nu barbaachisaa. Waa sadii. Tokko sabni keenya bilisa ta'uu qaba akka uummataatti akka namaatitti. Free society, free nation. Lama biyyi teenya walaba ta'uu qabdi an independent country. Kuma America keessatti independent July 4th American Independence Day mukanachaa.
Sadi mootummaan nuti filannu taas to be sovereign. Kan namni biroo irratti ajaju toon tahin kan nuti fi kenna sabni kenna qofti irratti ajaju. Kanarraan immoo dimokiraataa ka hayyama sabaatiin qofa aangoo irra taa'u kasoon sayya sabni hayyamin immoo aangoo irra bu'u. Kana qabaanyee biyya keenya keessatti dagaagnee daraarree akkuma waa'ee ittiin uume hiree keenya ofii keenya murteeffannee jiraachuudha kan jedhu. Egaa kana milkeessuudhaaf akkaataan itti qabsoofnu maal ta'uu qabaatu gaafiin kaa'ichaadha. Tokko akkaataa itti qabsoofnu bira toon gahin dura otoon jaaramin sabni tokko hojii gurguddaa akkasii kana fiduu hin danda'u. So we need an organization. Maaliif waan namni dhala lamaa yookaan sadii yookaan 12 yookaan 200 yookaan 1000 fiduu danda'u miti. Galiin kun galii baay'ee ulfaataadha. It requires the participation of millions. Namni miliyoonaan irraa hirmaachuu barbaachisa. Kanaaf jaarmaa guddaa nu barbaachisa. Jaarmaa caasaalee adda addaa qabu nu barbaachisa. Caasaalee adda addaa kana keessa resource mobilization kan humna namaa kakaasu, kan humna namaa ijaaru, kan addunyaa wajjin walitti nu hidhu, kan ofii keenyaa saba keenyas walitti hidhu caasaa guddaa qabu nu barbaachisa. Inni lammaffaa immoo qabsoon nuti goonu kun biyya barbaadachuu waan ta'eef biyyi akkuma tasaa waan namarratti namaa dhufuu miti. Duratti karooraan warri biyya keenya saames karooraan nu saama jirneerra nutis karooraan deemuu qabna kan jedhu. Kana keessatti gaa tooftaa qabsoo filachuun dirqama ta'a jechuudha. Tooftaan qabsoo kan biyya keenya nu argamsiisuu danda'u, kan saba keenya nu bilisoomsuu danda'u, kan mootummaa birmaduu nuti itti barbaadnu filachiisuu nu danda'u akkamitti achi geennaa kan jedhu kana keessatti hayyoonni Oromoo haala addunyaas, haala naannoo keenyaas, seenaa impaayarota adda addaa kan biroos qoratanii karaan nu baasu, karaan sirriidha, karaan ittiin duraanis cabne, karaan hegerees kana jalaa nu baasu hidhannee yoo falmanne qofaa. Sabni hidhannoo hin qabne waan ittiin ofittisuun qabu. Ofirraa kaasuu dhiisi ofittisummaaf. Just a question of survival itself. Jiraachumaafuu hooggantoota jaarmaas, jaarmayichas sabas akka sabaatti jiraachisuudhaaf hidhannoodhaan ofittisuu yoo hin dandeenye taate humna hanga funyaanitti hidhate kan addunyaarraa deeggarsa qabu kan dippiloomaasiidhaan yookaan kadhaa birootiin iyyuu dinagdeedhaan deeggaramu ofirraa injifachuun akka malee ulfaataadha. Kanaaf injifannoo yookaan immoo kaayyoo siyaasaa keenya kana galmaan gahuudhaaf karaan nu baasu, karaan humna Oromoodhaaf horu hidhannoodhaan afoo dhaabbachuudha kan jedhu akkuma beektan gaa seenaa qabsoo Oromoo keessatti haga ammaa wanni milkaa'ee nu garru hanga har'a erga sabni keenya hidhatee qabsaa'uu jalqaberraa kan ka'e wanni karaa nagaatiin jennu kun bu'aan inni fide baay'ee alatti mul'atu namoonni biraa beekuu ni danda'u. The conclusion of some episodes feezii adda addaati irratti karaa nagaatiin wanni gargariin bu'aan argame yoo jedhame malee ka bakka saniinuu gahe jechaadha. Irra guddaan isaa hidhannoodha. Qabsoo hidhannoo deemtee Oromummaa deebiftee Oromiyaan daangaansii akka deebi'u goote Oromoon akka wal baruu godhame Oromoon baay'ee jabaate har'aan kana sodaatamus akkasuma immoo sodaachifamus keessa jira jechaadha. Haalli har'a keessa jirru kun gara tokkoon sabni kun deebi'ee ijaarameera, gurmaahee jira, wal bareera, ijaaramee jira. Kanaafuu iyyuu nuufi sodaachisaadha. Akka duraanii cunqursinee irra taa'uu hin dandeenyu, akka duraanii saamuu hin dandeenyu jechaatu jira. Kana akka saamuu danda'an immoo caalatti balleessuun nurra qaba kan jedhu karoorri guddaan bahee jira jechaadha. Har'aan kan akkuma argaa jirtan biyya Oromoo keessatti lafti kun lafa Oromootii miti, kunis kan Oromootii miti kan jedhu kan adeemaa jira jechaadha. Wallagga kan Oromootii miti, Wallagga kan Oromootii miti, Tuulamnee yookaan akka isaan yaaman Shawaan kan Oromootii miti. Sirumayyuu yoo Booranaan ta'e malee lafti as keessa jiru kun hundumtuu kan Oromootii miti. Oromoon baduu qaba, Oromummaan baduu qabdi kan jedhu kun mootummaadhaan deeggaramee gubbaa haga dakaatitti caasaa waraanaa sirriitti irratti ijaaramee labsiin duula sanyii balleessu duguuggii irratti banamee mootummaa jiddu galeessaatiin intalishee ergamtuu mootummaa sirna nafxanyaa taate kan Oromiyaa bulchitu jedhamuun akkasumas immoo warra duraanii uummata keenya duguuguu barbaaduun duulli qindaa'aan Oromoo irratti labsamee deemaa jira jechaadha. Kana irratti dabalatee uummata isaanii akkuma jiruun uummata Tigraay fi Oromiyaa balleessinaa kan jedhu kanaan qawwee akkuma jirtu biyya san keessa jirtu hundumaa fuudhanii cinaa tokkotti saba tokko qofatti hidhaniiru saba Oromoo irraa hiikkachiisanii jiru. Sawwanni nu eeggatu waan dur caalaayyuu akka malee hamaa ta'u garra jechaadha. Maaliif in the last 40 years waggaadhaan 40-50 dabre kana keessatti sabboonummaan Oromoo akkaataa itti guddataa jirtu sabni kun biyya isaa qabachuudhaaf deebi'aa jiru waan arganiif caalatti kan dur caalatti gadoodhaan jibbaadhaan guutamanii sabni kun yoo akkana akka deemu ta'e advanteejii nuti qabnu hundumaa nu dhabsiisuu deema kan jedhuun karoora guddaa itti baasanii miidiyaalee biyya keessatti isaan qofatu qaba biyya alaa keessatti gurmaa'anii jiru
akkuma argaa jirtan maqaa qabsoo Oromoo balleessuudhaaf miidiyaan otoo wal bira hafin keessaa fi alatti sirna qindaa'een Oromoon nu balleessuudhaaf nu ajjeesuudhaaf jedhanii saba humnayyuu hin qabne ofiifuu futtisu maqaa balleessiin guddaan irra deemaa jira jechaadha. So maqaa balleessii kana duuba maaltu jira? One of the genocide patrooniin guddaan jiru is about dehumanizing. Namoonni kun nama nyaatu, namoonni kun nama dhiiga namaa dhugu, namoonni kun nama gara nyaattee namaaf hin qabne jedhanii maqaa balleessanii already saba keenya guutu baduu qabu kan jedhu san addunyaa amansiisuuf deemaa jiru. Haala kana keessatti duula isaan duratti godhan qofa otoo hin tahin duula addunyaarra nutti baasuu deeman kanas hubannee sabni keenya tokkoffaa caalatti ol qabachuu haala diinni nuuf yaadaa jiru kana sirriitti hubachuun qabsoon mootu beekumsa irratti hundoofti. Not emotional. Aarii fi dallansuu qofaan otoo hin tahin kan karoora qabdu. Akkamitti deemnee akka bakka gahuu barbaanne kana geenye kan jedhu really wal hubannoo gahaadhaan kan deemtu irratti xiyyeeffachuun akka malee baay'ee barbaachisaa tahee natti mul'ata. Kanaaf haala adda addaatiin hin qabsoofnaa jedhaa jirra akka tooftaatitti tokko karaa nagahaatiin tokko karaa hidhannootiin akkuma argaa jirtan 2018 as achi duras ta'ee haga 2018 bu'aan qabsoo Oromoodha irra guddinni isaa kan dhufe karuma hidhannootiini. Ragaa guddaa kan nuti ammoo 2018 gaafa namni keenya harki caalaansa karaa nagahaatiin injifannee irraa booda Oromoon karaa kanaan itti fufee biyyi isaas to'achuu ofiifis ol gochuu mootummaa fi barbaade filachuus ni danda'ama jedhamee gaafa abdiin irra kaa'ame lakki dandeettanii inni karaa nagahaatiin jettan kun abjuudha is an illusion. Hin abjottan malee isinitti fakkaate malee kun milkaa'uu hin danda'u jedhanii saba keenya komaandi poostii irratti labsanii karaa harka dhoksaatiin qonnaan bulaa Oromoo mana irratti gubuun mana isaa keessaa buqqisuun hidhamaa mana hidhaa isaanii harka keessa jiru ofii isaaniitti ajjeesanii waraabessa nyaachisuun hooggantoota Oromoo akkuma jiru walitti qabanii hidhuun mana Oromoo gubuun itti fufechaadha. Ana jechaan maalinni duraanuyyuu nuti qalbii keessan darree tahuu karoora gahaa akka hin qabaanne isinitti garsiisuudhaaf jecha koottaa isiniin jenne malee isintu qalbiin keessan xiqqoo darreedha waan jedhu fakkaata jechaadha. Arrabsoo fakkaata saba kanaaf uummata kanaaf dhugaa dubbachuudhaafi. So inni karaa qabsoo karaa nagahaa jedhamu sun akka hooggantoonni Oromoo dararaman akka sabni keenya gama abdii kutannaatti deemu dhiibbaa guddaa gochuudhaaf tooftaa qabsoo Oromoo fi sabboonummaa Oromoo ittiin to'achuudhaaf lafa nuu kaahame ture. Nuti immoo qajeelatti sirriitti haasofnee diskas gochuu dhabuurraa ta'uu ni danda'a. Yookaan mootuyyuu qabsoon qeerroodha mootummaa duraan jiru sana waan lafaan dhoofteef abdii guddaarraa kafuudhaan anyway the trap lima diinni nu qopheesse keessatti to some extent kufneerraa ammoo warqitan kufne wanti gaariin there were some Oromos who saw it ahead of time. Namoonni Oromoo kan argantu jiran jechaadha. Mootummaan impaayeraa kun amanamuu hin danda'u. Warri aangootti dhufe kunis maqaadhaan Oromoo haa himatan malee maybe dhiigaanis Oromoo haa ta'an malee in the last 7th generation warrum isaan oomishamanii warra uummata keenya irratti waggaa 27 guutus ergamaa ture. Amanamuu hin danda'anii kanaaf jara kana amanuu waan hin dandeenyeef nuti qabsoo itti fufuu qabna qabsoon hidhannoo itti fufuu qabdi jedhanii warri akka marroo yoo sabni Oromoo bilisummaa hin barbaannes yoo namni keenya bilisummaadhaaf murannoo hin qabaannes bosonuu kennaa wajjin bosona keenya bilisoomnee jiraanna warri jedhu kun lubbuu nutti horeecha. I say it very explicitly. Dhugaan isin hin jea. We have to appreciate namoonni gariin nu keessa. So, saba kana keessa. Chini naddo sabara. Ebaad jamu. Okay, dhiifama guddaa. Saba kana keessa obboleeyyan keenya gariin kan fageessanii yoo argan kan itti mul'attu jiraachuu dinqisiifachuu qabna. Akka malee. So, dhiifama guddaa. Namoota kanneen dinqisiifamne akkamitti humna taanaaf, akkamitti hirkoo taanaaf, akkamitti akka sabaatti akka milkoofu
gara tokkotti fuulleffannee deemna jennee walii yaaduun wajji dhaabbachuun akka malee barbaachisaa fakkaata. Maaliif? Otoo ijoolleen tun yeroo san bosonatti hafuu baatte, otoo hoogganti keenya akkuma warri hidhame kun hidhamee akkuma dubbiin taate, Oromoo namni maqaa isaa jedhamu jiru. Ni tuffatamna, namatti lakkaa'amnu, biyyi jedhan kanas akkuma jedhan kana ni saamu, ni fudhatu, seenaa barbaadan sanis akkuma jirutti nurra deebisuu danda'u jechaadha. We really need to appreciate. Gatii kennuufii qabna. Murannoo gaafa namni keenya harki caalaansa sirba cidhatti deebi'e. Cidhaa fi sirba didanii bosona keessa jiraanna jedhanii murachuun gaarri sirratti jigee sabni sirratti jigee otoo argitu murannoo akkasii qabaachuun is wonderful. So dhiifama guddaa. So kanaafi wanni waan kana na yaadachiisu waan kana wanna jedhu wal falmii tokko argamu yeroo ammaa kanatti wal falmii hin barbaachisu. Sababa tooftaa qabsoo kaayoo tokko otoo qabnu karaa tokko irra deemuu barbaannu otoo jennu wal falmiin nurra jiru. Warri karaa nagahaatiin mirga Oromoo argamsiisuun ni danda'ama jedhes itti fakkaateera as fine. Argamsiisuun garuu akka hin danda'amin argineerra practically. Ummata keenya qabsa karaa saniin mirga argamsiisuu dhiisi ofiiyyuu rakkoo keessa jiran, ofiiyyuu manadhaa keessa jiran, ofiiyyuu dhukkubsatanii wal'aansa argachaa hin jiran, nyaataa dhugaatii argachaa hin jiran, uffata uffachuu hin danda'an, dararamanii akka waan haqaaf hin qabsoofne, akka waan dhugaa hin qabnetti rakkoo keessa jiran jecha. So isaan illee gargaaruun hunda keenya irra jirti. Warra rakkoo keessa jirus, warra diinni akka malee godhus, warra karaa nagahaa qabsoofna jedhee karaa nagahaa sun immoo milkaa'uu dhabee rakkataa jiranis bira dhaabbachuun nu bira jirti jechaadha hunda keenya keessa. Warri karaa nagahaa karaa hidhannootiin qabsaa jedhus obboleeyyan keenya, hooggantoota keenya, namoota keenya nurraa dararuun, nurraa rakkisuun sirrii miti jedhee gamaa gamanaa wal sindisuun akka malee barbaachisaa natti fakkaata. Haalli gargariin kana waan gammachiisni mul'ata. Maqaan taane walitti moggaasuu akkasumas ammoo bifa biraatiin hojii miila wal jaraa haruu irratti xiyyeeffachuun Oromoo milkitti hin geessu. It doesn't take us anywhere. Rakkoon keenyayyuu look at Ethiopia. Ethiopiaan otoo Oromoo meeshaa hin godhan jiraachuu dandeettu hin jirtu. Hin uumamnes in fact. Otoo Oromoo meeshaan godhatin, otoo gobanaa meeshaan godhatin, otoo warra gobanaa hordofee meeshaan godhatin, Itoophiyaan uumamtee nurratti tikfamte hin jirtu. Achiin boodallee warri karaa sun hordofe otoo hin jiraatin Ethiopia cannot continue to exist. Keessattuu har'aa yeroo ammaa kana ilaala. Warri sira at the center of Abyssinian core jennuun Abyssinian lamaan ofiisiitti wal lolteerti. Ofiisiitti ijaanuu gargaltee wal ilaaluu hin dandeettu. Somaaliin ni waan kana walitti qabee akka hammi tursiisaa jiru. It is a collaborator class of the Oromo. Warra jidduu taa'ee akka hammiititti diina keenya gamaa gamanaa walitti suphee taa'aa jirutuyyuu impaayirettiin tun akka taasisaa jira jechaadha. Hegereedhaafis otoo Oromoon qabatin, otoo Oromoo akka meeshaatitti akka Oromoo maateriyaala duratti jennee sirriitti hin jallifatin itti fufuu hin dandeettu. So kanaaf haga danda'ameen Oromoon gara sanitti akka namni sabni Oromoon gumaachine, gara sanitti akka hin dhiibamne, maqaa akkuma fedhettu haa qabsoofnu irraa wal deebisuun garana wal garanatti walakkisuun akka malee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. We cannot continue to tell each other we have to continue living in the prison. Manadhaa kana keessatti, dararaa kana keessatti haa turru. Kun nuti haa jennee gara sitti fufuun nurra hin jiru. An akkanatti fakkaatutti walumaa galatti tokko. The logic of power on the world. Addunyaa kanarratti sabni kabajaa qabu. Sabni biyya ofii tikfachuu danda'u. Sabni mootummaa isaa bilisa ta'e filachuu danda'u. Sabni biyya isaati irra qabeenya irraatitti kan namaatillee kan albuuda lafaatillee ajajachuu danda'u uummata ofii ittisuu danda'a. Uummata daangaa ofii ittisuu danda'u. Uummata nama ofii ittisuu danda'u. Kanaaf ammoo loojikni ittisaa it is simply in having an army citizens, armed citizens. Kana malee hin jirtu addunyaa kanarra jirtu agartaniirtu. So kanaaf Oromoon wal gowwoomsuuf gowwoomsuuf hin qabu. Gowwummaadhaan immoo manadhaa keessa turuunis qajeela natti hin fakkaatu, beekumsas natti hin fakkaatu. Beekumsi guddaan looking at the past, seenaa keenyarraa barachuu, looking at the current situation, haala har'a keessa jiru kana barachuu, waggaa dhanuma afran shanan dabre kana irraa wal yaadachiifne aboo karaan nu baasu. Karaa namoonni keenya kunniin deemaa jiran, karaa ijoolleen tun deemaa jirtu, karaan sirriin kana addunyaa irrallee kan jiru kana qabsoo hidhannoo haa jabeessinu jennee walii galle Oromoon bakka ofii barbaade akka ofii barbaadetti gahuu hin danda'a kan jedhu nan mul'ata. So contradiction ati keessu. Kanaaf falmiin nu keessa jiru
falmii yaadota xixiqqoo kan biroo akka malee xiqqeessuun gaarii na fakkaata. We don't need to tell each other, let us keep ourselves in this prison by this means or by the other means. Cabsine akkamitti keessaa baanaa irratti wal kakaasuun akka malee barbaachisaa na fakkaata. Ani namoota Oromootiin rabbama fedhirraayyuu haa ta'u akka nama tokkotti kanan eegu waan saba kana dhugaadhaan waan inni barbaadutti isa geessu. Sabni Oromoo himateera. Himataa jira argaa jirtan sabni kun addunyaa guutuu irratti haraama wanni impaayera Itoophiyaan hojjettan kun hundumtuu haraama nuti biyya keenya barbaannaa ofii bulchuu barbaannaa of ta'uu barbaannaa seenaa keenya biyya keenya deeffachuu barbaannaa jedhee uummanni. So what is needed now, Oromo intellectuals have to listen to their people. Saba keenya dhaggeeffachuu qabna jechuudha. Namni martuu iyyuu. Kanaaf sammuu keenya kana barnoota diinni nu barsiifate. Leenjii bifa adda addaatiin kan diinaa qofa iyyuu otoo hin ta'in even the international community warri addunyaa kanaas nu barsiisee luynummaa qofa Oromoo keessatti akka baqaalamtu taasisanii sabni kun uf tahee akka hin dhaabbanne kan godhan uf keessa haquun akka malee barbaachisaa na fakkaata. It's only when we think independently uf taanee nama taanee yoo yaaduu dandeenya qofa bakka barbaannu kana gahuu dandeenya. Sammuu keenya kana nuti Oromoodha, biyyi teenya Oromiyaadha, hireen keenya tokko, carraan keenya tokko, nuti saba tokko jennee yoo deemne bakka gahuu dandeenya. Kan jedhu nan mul'ata. Namoonni kana jechuun kee garuu qabsoon karaa nagaa at political level hin deemtu malee social movement hin deemuu akka danda'u nan mul'ata. So I am not completely saying qabsoon karaa nagaa kan warraaqsa uummataa deemuu hin danda'u waan jedhuun qabu. But at the political level argaa jirtan. Waggaa meeqa ofisii yaalee ture, there was no success. Nothing. Hidhamuudhaaf dararamuu hooggantoota Oromoo malee wanni achi keessaa bahee hin jiru. Qabsoon uummataa barbaachisaadha. Kan social movement jechaadha. Woboollee deeggaruudhaaf, hojii isaa irraa laaffisuudhaaf sabni kun qabsoo keessatti hirmaachuun akka malee barbaachisaadha. But at the political level, akka paartii jaarmaa siyaasaatitti ummata iyyuu kakaasuun, ummata wajjin wal arguun, ummata iyyuu itti dubbachuun, hooggantoonni ofiitti wal arguun, miseensota wal arguun uummatummaan isaa akka malee ulfaata ta'eera. Dhoksaadhaan clandestine hojjechuun danda'ama jedhee namni arguu godhuu danda'a. But that is clandestine. Hagam deemaa inni guddaan. So kanaafi akka na fakkaatutti murannee kutannee biyya keenya barbaaduudhaaf, saba keenya bilisoomsuudhaaf, numartuu bilisoomuudhaaf waan karaa hidhannootiin jiru kana otoo waliin falmin, otoo wal duran dhaabbatin, otoo waliin qeeqin, otoo waliin jeeqin gargaaruun akka malee barbaachisaadha. Karaan milkii, karaan dhugaa, karaan injifannoon nu geessu isanatti fakkaata. People can have different opinion. Ayyaata ulfaadhaa garuu jechuu barbaada. Guddaan tokko kan Dr. Sarmuun kaase maaliif sagalee tokko ta'uu danda'e kan jiru hundumti keenya yaada tokko qabnaa biyyi a possibility kan jedhu. Anamma gurmuulee Oromoo kana bakkuma akka amma jiranitti bakka lamatti yoo fuune jechaadha political program irra hin doofne uuma lama qofa jiraata jedhee yaadaan. Tokko warra guddaattiin tun yoo turtesi sirni dimokiraasii achi keessatti uumuu danda'a ta'e meebii Oromoo naga tokko bu'aa buufachuun danda'a ta'a. Warra jedhu conformisti warra conformi godhachuudhaan to the existing entity. Inni lammaffaan ammoo lakkii cubbuudha. Isa jiru kana tursiisuu dandeenyu isa tursiisuu jechaan cubbuu ofirra tursiisuudha rakkoo ofirra tursiisuudha kana jijjiirree completely sabni keenya waan ofii barbaadu murteeffatee walaba tahee sodaa tokko malee waan ofii barbaade afaan irratti osoo namni murteessin aadaa isaa irratti murteessin qabeenya isaati irratti osoo murteessin hegeree isaati irratti nam tokko iyyuu osoo dhiibbaan godhin sabni kun waan ofii barbaade haa godhatu kan jiru. So yaadni akka yaadasitti political thinking are only these two. Ani gama warra dhibba tursiifna jedhuutiin because it is clearly put ani dangerii guddaan argu sirra. Gama guddaan arguudhaati. Maaliifi ifaan ifatti taa'eera sabnis immootu diduudhaa fi tola jechuudhaafis carraas argateera amma dhiyeenya kana baatii lama sadiin kana yoo argatan people said no.
But it's very clear now what the people are. So ani karasanin rakon gudan Oromo tu dufa kan jiru bayi soda yu kabu because deeggarsa yaada deeggarsa ummata egan qabne wonni sun bayi rakkooti. For us, warra ummata Oromo mulkeessa sadarkaa guddaatti visionii hegeree bal'oo hegeree gaarii sabni kun ofii isaatii murteeffachuu qaba warri jiru garuu challenge guddaa qaban. Tokko inni gara siin jiru suni structurally mootummaa qaba. Dinagdee harkaa qaba. Hariiroo dippiloomaasii biyyoota adda addaatiin uumachuu danda'a. Wotaadara harkaa qaba. So establish the system waan ta'eef ofii isaatii gargaarsa qaba. Akkasumara inni baay'ee destabilize jedhanii yaaduun nama. Otoo ta'uun ta'ellee mootuyyuu internationalis keessoo keessaayis fireend adda addaa waan qabuufi dismantle ta'uu irratti dhiibbaa warra kanarratti warra walabummaa haqaan mirga ummataa barbaadu irratti dhiibbaa godhuu waan danda'uufi isa ofirraa deebisuu irratti yaaduun akka malee barbaachisaa jira. Warri dhugaadhaan sabni Oromoo otoo hin shasharafamin eenyummaan isaa otoo hin sharafamin qabeenyi isaa otoo hin sharafamin mirgi isaa guututti akkuma saboota biyya ofii qabaataniitti humnetti isaa mataa ofii qabaatee daangaa isaa ittisuu danda'ee saba isaa nagaa ittisuu danda'ee akka inni jiraatu barbaanne warri jedhu garuu al tokko waan hin taane waan xixiqqaadhaan diinaaf carraa waan banan na fakkaata. Fakkeenyumaan isinii kaasa haaluma yeroo ammaa jiru kana keessatti. 2018 tooftaa diinni itti nurratti dalagateen ABO'n qaama tokko tahee waraanaa fi hoogganni siyaasaa wajji deemu karaa nagahaatiin deemna kan jedhuun hooggantoonni ABO biyya keessatti galanii ajajaa waraanaa illee dabalatee mana keessa jiru. Ajajaa wuboo dabalatee. This is very difficult thing nuuf akka sabaatitti. Maaliif caasaan jaarmaa keenya kan silaa agartee karaa siyaasaatiin baay'ee fuuldura deemsuu danda'u hidhamuun ana akka kiyyatti mootummaan Oromoo hidhamee kan jiru kanatti mul'ata mootummaan Oromiyaadha. So mootummaan Oromiyaa hidhamee haala guddaa jabaa keessa jiraachuu keenya kana recognize gochuun baay'ee gaarii na fakkaata. So hidhamuu isaaniitiif immoo ragaan akka namni Oromoo waliin jedhu kana otoo hin ta'in xiqqinna immoo mana keessatti dhukkubsatanii nyaata dhabanii dararamanii gaafi jirra hundi keenya biyya alaatti biyya jirra. So humni kun bakka lamatti akka inni waan sila hojjetamuu malu hojjetu haalli dirqeera jechaadha. Tokko karaa nagahaatiin jaamachi galameera. Humni diinaa mootuyyuu nama walitti qabee hidheera. Dararaa guddaa irra jira. Hooggansuu wal arguu hin danda'u. Wajjinuu mari'achuu hin danda'u. Ofii isaatii hooggansuu. Even the leadership. It's very difficult situation. So ijoolleen kun immoo karaa kana akka jiru kanatti itti dhufuun hin malu jedhanii waan ofii danda'aniin saba kana fuulduratti tarkaanfachiisuuf muratanii bosona keessa jiru. So ana kanatti mul'atutti humni kunniin lamaan I never heard that they have got different political program. Sagantaa siyaasaa tokko qabu. Wanti qabsoo Oromoo hoogganu yaada jechaan yaada siyaasaati. Sagantaa siyaasaati. Erga sagantaa siyaasaa sani hojiirra oolchuudhaaf immoo tooftaalee itti fayyadamu lama harkaa ta'e akka carraa ta'e sanuyyuu tahee immoo humni diimaa dhiibbaan irra godha ta'e isa kana irratti qaroomuun barbaachisaadha jechaadha. Inni hidhates kan hidhame mana hidhaa keessaa baasuuf qabsaa'uun akka malee barbaachisaadha. Inni hidhate kun anaaf abdiidha jedhee recognition olii kennan akka malee barbaachisaadha akkanatti fakkaatu. Gamaa gamana negative walitti odeessuun gaarii miti. Eenyuuf carraa bana? The one sitting in the middle isatu jibu argata. Eenyumni sun kan mana keessattis nama tiksee nama dararaa jiru warra aangoorra jiru. Kan bosona keessattis nama tiksee nama dararaa jiru warra aangoorra jiru. Isaan lamaan kunniin wal falmu jechaan isa jidduu taa'ee lamaanuu dararusaniif carraa kennu jechaan. We need to go beyond this level. As bira dabarree warri mana keessa jirus akka bahu warri bosona keessa jirus akka milkaa'u sagalee tokkoon yaada tokkoon wajjin deemuun akka malee barbaachisaadha. Wanneen ni sodaadha isiniin jedhuuf maaliifi sagalee adda addaa dhagaa jechaadha. Inni tokko to'achuudhaaf inni tokko to'atamuu diduudhaaf maqaa walitti maxxansuu kana jira jechaadha. So
structurally legally amma warri biyya keessa jiran warri karaa nagahaatiin qabsaaran tokko mootummaa biratti seeraan galmaan iyyuu isaan amma qabsoo hidhannoo gaggeessinaa jedhan yookaan hoogganaa irraa jedhan seerumaanuu isaaniifis rakkoo natti fakkaata. Egaa wanni nuti hojjennu kun beekumsa irratti hundaa'e gaariidha waan jedhu kana kaafneerra. Reality otoo waliin dho'isin walitti dubbataa deemuun akka malee gaariidha jedhanii mul'ata. So legally humna waraana ajajaa jirraa nurraa commandshipii fudhatu jedhanii dubbachuu hin danda'an otuma practically wama akkasii yoo godhan ta'e. Lammaffaa tactical technicalis waan danda'amu natti fakkaata. Hooggansa ofiifuu lubbuu isaaniitiin jiraachuudhaaf rakkoo guddaan itti dhufe bosona keessatti ijoollee hooggansan hoogganaa jiru jedhanii yaadonni jechuun baay'ee gaarii natti fakkaatu. Irra wal falmuun nurra jiru jechuudha. Akkatti ijoolleen bosona keessa jirtu kun warra karaa nagahaatiin qabsaa'uufis wabii ta'uu dandeettu irratti yaaduun barbaachisaadha. Inni kunis immoo kan gama biraatiin jiru warri suni dhiisee deemeera mootummaatti harka kennateera hojii hamaadhumaa maqaa boojummaa ofirraa jijjiiruudhaaf waan biraa haasa'u malee inni jedhu kun ololli akkasiisu sirrii natti fakkaata. Dhaabbachuu qaba akka Oromoo keessatti maaliif inni kun bu'aa qabsoodhaaf waan hin finneef sabaaf hamilee waan hin ijaarreef waliigaltiidhaaf wal hubannoo Oromoo keessatti waan hin guddifneef garri lamaanuu maqaa wal xureessuu irraa dhaabbachuun akka malee barbaachisaadha. Warri karaa bosona jiru ufaa hoogganan haa hojjetan. Nuti immoo warri karaa nagahaatiin qabsomna jedhu sanis deeggaraa hundumaa gargaaru akka malee barbaachisan fakkaata. So anaaf sodaan guddaan isa warra conformistii sanii miti kana booda. It's not because the public has shown waan sabni barbaadu argisiiseera. Sabni kun walumaa galatti guututti wanni jechaa jiru. Professor Muhammad Ahmad gadda waan isaan dubbatan dhageettaniif walgahii warra maqarroodhaatti. Sabni keenya walgahii baatii 2 moo 3 kanarratti waan dubbatan dhageettaniif. Woboo malee karaan biraa kan baasu jiru isa haa gargaaru jechaa jira. So waliigalee namni Oromoo ta'e sacrifice wareegama isaan kafalaa jiran kana laalee humna isaanii ta'uun akka malee barbaachisaadha. Kana kan gochuu danda'u yoo yaada keenya garasitti qajeelfanne qofa. Rakkoon akka garas nuti hin finne maalinni isa jedhu kana laaluu qabna jechaadha. Akka garas hin taane tokko already garaagarummaa yaadaa tooftaa irratti mul'ateera karaa nagahaatiif karaa hidhannoo kan jedhu kana. So namoonni karaa hidhannootiin jedhus akka itti fufu wal gargaaru inni karaa nagahaatiin jedhus hin danda'amoota akka inni yaada san jijjiiratu humnaan dirqiin godhu osoo hin ta'in silayyuu haalli nun jiru. Just respect. Maaliif akka diinni addaan nuqoon nu gargaara. So garaagarummaan garagariin dubbatamu isa kanarraa kan madde jechaadha. Tooftaa karaa nagahaatiif qabsoo humnaadha. Inni biraa walumaa galatti dimshaashummaan Oromoo kana yoo laalle hariiroon waggoota 20 maybe in the last 20 something years jaarmoo babaa'oo keessatti dhalate kunniin namoota garii akka isaan wal afoo dhaabbatan ilaalcha negatiivii akka hojii qabaatan akka wal shakkan gumaacheera. Hooggansa irratti illee ilaalchi gaariin akka hin jiraanne taasiseera. So namoonni jechuun namoonni kana qaban jira. Carraa kanatti fayyadamee namni muuxannoo as dura dabarte ta negatiivii san irrattis akka waan agartee revenge yookaan immoo haloo walitti bahuu yeroo taasisu yaalamu argama jechaadha. Kunis sirrii miti. Nuti milkaa'uu akka dandeenyu akka sabaatitti yaada tokko irratti biyya keenya argachuu barbaanne egaa jenne warri karaa nagaatiin qabsaa'uuf warri kunis walitti qindaa'uu qabaachuun barbaachisaa fakkaata. Inni guddaan ani argu fedhiin dhuunfaatis waan keessatti baay'ee roolii taphattu natti fakkaata. So beekamuudhaafis beekame jala deemuudhaafis ariifachuudhaafis I see also a kind of group loyalty. Kaayyoo caala namaaf garee wahiitiif tumsuudhaaf rakkachuu keenya argachaa. Kunillee jijjiiramuu qaba jedhee yaada. Group loyalty caala loyalty keenya sabaaf sammuu mataa keenyaatiif kaayyoo kennaaf yoo ta'e inni kunis baay'ee xiqqaachuu danda'a. So group loyalty illee otoo xiqqaate it would be wonderful. Sababaaleen nuti rakkisan dubbisuu danda'an keessa tokko kanatti mul'atu. Kan biraa tooftaa diinaa mataa isaa sirriitti hubachuu dhabuutu waan jiru natti fakkaata. Diinni gammadeera yeroo ammaa kanatti yoo akkas waliin wal afoo dhaabbanne jechaadha. Yoo namni akkasii wal afoo dhaabbate I'm not saying like wal afoo dhaabbannee akkasuma dura rakkanne jechuu kiyya miti. Tooftaan diinaa inni guddaan maalidha? Nuyi kana sababaadha. Xixiqqoo hundumayyuu rakkoo ta'uu danda'a jedhee yaaduun gargar nu baasuuf baay'ee tattaafata. Isa isaan irra aanuuf tooftaa baafachuu hanqachuutu nu bira mul'ata jechaadha. Isa tooftaa diinaa sanirra aanuudhaaf a well studied one. Diinni maal gochuu barbaada? Yoo nuti kana goone inni hoo maalitti fayyadama? Yoo nuti kana goone inni hoo maalitti fayyadama jennee
sirriitti ilaaluu dhabuun tooftaa diinaa sadiifis of akka of saaxilaa jirutti natti mul'atan tokko tokko. Fakkeenyaaf ijoollee woboo walitti gargalchuu danda'a. Ijoollee woboo fakkeessee nama biraa jaaree kuna woboon kun akkas godheera kun akkas godhuu danda'a. Ijoollee woboo kan gaafa duraa biyya keessatti deebi'an achi booda immoo kan irraa hafan kunoo jarri kun warra mootummaaf dalagu kun immoo akkas jedhee walitti gargalchuu danda'a. So kana to'achuudhaaf nuti we have to really be very much vigilant. Otoo hin babal'isiin otoo waan hin jedhin tooftaan diinaa kun akkamitti nurratti rakkoo fiduu danda'a kan jedhu. The other thing I see is a kind of sense of entitlement. Jechuun maali? Ani bara meeqaa qabsoo kana deeggareera, mallaqa baay'eetti baaseera, jaarmaa kana keessa tureera, inni haaraa dhufu kun hundumtuyyuu haqa kiyyaa mirgatti qabaachuu waan jechuu wayi. I think that thing is also very wrong. Because generationally sabni tokko bakka takkaan dhalatu. Gargariin nama har'a waggaa 20 keessa jira, gargariin 10 keessa jira, gargariin 40 keessa jira, gargariin 50 keessa jira. So nuti goaling has to be about multiplying the resources, the forces of struggle. It's not about I was there for a very long time, therefore I deserve to be here forever. Yookaan immoo you anatu abbaa jechuun gaarii natti fakkaatu. Sense of entitlement kunis waan jiru natti fakkaata jechuudha. Katahuu qabu maalin ani waan hojjedhe hundumaa akka inni milkaa'u the next generation has to take over and get somewhere. Humna Oromoo gara diinaatirraa gara natti as bal'isaa akkanatti asitti fidaa deemutu faayidaa qaba kan jedhu kunis jiraachuun akka malee gaarii na fakkaata. Sense of entitlement kun gara nyaatteerraa ta'uu danda'a. Bara meeqa itti dhama'eeraa, dadhabeeraa, rakkadheeraa, warri duraan akkasumaan taa'ee hidhii ciniinnataa ture kan sanuun moonaafaa qabu maaliif dhufee akkas ta'a jechuurraa dhufuu danda'a. Akka wanni kun hin banneef ta'uu danda'a. But at the same time, it can be problematic because then it limits you to include multiples of resources. Ilma namaa kana ka dabalattu, diinagdee ka dabalattu, beekumsa ka dabalachuu dandeettu, namarraa hanqisuu danda'a. So sababaaleen wanni baay'een wal hubannoodhaan akka hin deemne godhan kanneen natti fakkaata. Kana jijjiiruun itti yaaduun akka malee barbaachisaadha. We have to think victory will be all for all of us. Injifachuun num hundaaf. Yoo mootuyyuu karaa nu injifanneerra deemna ta'e kan dararamus num hunda. Nobody is going to benefit from that. So kanaaf kana fakkaatutti walitti qajeelchuudhaaf, walitti fiduudhaaf, walitti gurmeessuudhaaf, yaadaan wal hubachuudhaaf namu akka dhuunfaattis hanqinni kun bira jira. Am I really loyal to only this or the other? Kajiru kanas gaafachuun way isa kaleessa irratti hundaa'ee obboleettii shakkaa jira. Shakkuu qabayyuu miti immoo akka inni gufatu akka inni fuulduratti hin deemne gochuu irratti am I participating? Fedhii dhuunfaa dantaa dhuunfaa kiyya gaggeessaa jira moo dhugaadhaan milkisa Oromooti kan jedhu kan of gaafachuu qabna galgala ganamarra deebine. So ani kanatti mul'atu yoo kana goone responsibly deebii kennine jechuudha. Namu dhuunfaadhaan gruupii qofa miti. Yoo deebii kennine walii galuun wal hubachuun akka malee laafaa na fakkaata. Especially yeroo ammaa kanatti immoo sabni keenya waan ofii barbaadu ifaan ifatti waan mul'iseef warri walabummaa biyya keenyaa barbaanna. Warri sabni kun bilisa tahee mootummaa birmaduu ofii isaatii malee namni biraa irratti hin muudne qabaachuu qaba jedhu we need urgent action. Maalif? Akkuma argaa jirtan bara 2010 meeqarraa 18tti gaafni qabsoon butamte. There was somehow warra free rideraatiif tole haallichi. Maalifi hooggansa ABO keessatti haga tokko garaagarummaan yaadannaan waan turteef wal falfalmii waan turteef yeroo dheeraadhaaf vaakiyuumiin uumame vaakiyuumiin sun ammoo akka malee bifa taanee ture. Yoo humni kun ammas saba gadi bahee gurmeessine ta'e saban ijaarre ta'e carraa wal fakkaatu dhufuu danda'a jechuudha. It can be very difficult for us even to revive. Maalifi wanni jedhamaa jiru maa inni warri dhugaadhaan walabummaa biyyaa barbaanna jettan kun yaadni keessanuu itti taamiti hooggansitti ta'an qabdanii ofii keessanii wal jalan deemtanii saban gurmeessitanii in ijaaramne maal hojjetaa jirtu kan jedhu kun ololli dhugamayyuu osoo ta'uu dhabe it can sit in the mind of the people akkama duratti Dr. Guyyoon jedhe sani. Moonni tokko irra deddeebi'amee yoo dubbatame at the end of the day nama biraatitti dhugaadha jedhamee fudhatamuu danda'a. So kanaaf focusing keenya guddaan ka ta'uu qabu. Isa qulqullaa'ee konfirm gochuuf deema sana irraa fedhiin sabaa haga tokko waan mul'atuuf bakki nuti wayyeeffachuuf sirriitti hojjechuu qabnu
humni Oromoon biyya isaa argachuu qaba. Akka ofii barbaadetti murteeffachuu qaba jedhu it has to consolidate itself. Consolidate itself. So garee sadii jechuullee baay'ee ulfaataa ta'u kan karaa warra Itoophiyaa deema jedhu or biyya keessatti akka itti function godhutti dunnee garra biyya alaa kanatti immoo uummanni keenya deeggarsi guddaan kan godhamaa jiru ijoollee hidhattee deemaa jirtu inni kun atakaroo mana keessaa xiqqeessee wajji deemuun baay'ee murteessaadha jedhee yaada. So warri karaa nagaatiin ni qabsoofna jedhan due to legal and technical hindrances, whatever they wish to accomplish, probably warra karaa hidhannootti ni deemna jedhan command itti kennuun baay'ee isaaniitti tulfaata jedhee natti mul'ata. So kanaaf wal quuquu fi wal dhiibuu fi wanna gochuu otoo hin ta'in namu haa hojjetu wal gargaarraa olola warratti dhoofnu karaa nagaanis yoo milkeefne nama hunda milkaa karaa hidhannoottinis yoo milkoofne nama hunda milkaa anamootu kanatti mul'atu kan karama hidhannoo sani because we see that very practically lafarratti kan argaa jirru isaa so warri karaa nagaatiin deemus ijoollee kana gargaaru akka malee barbaachisa. By the way, leadership is about taking risk when the others didn't, right? Ijoollee kana beeku sababa baay'eef gargaaruun dura jira. Namni riskii fudhatee lubbuu isaa kennee dhiiga isaa dhangalaasee lafa isaa caccabsee kasanuu meeshaa gahaa harkaa hin qabne ka dinagdee gahaa harkaa hin qabne yeroo inni lubbuu kennu I don't think skeptic ta'uun dura hin jiru. Shakkuun dura hin jiru akkuma xiqqoo isiillee jara gargaaruudha. So kanaaf walatakaroo dhaabamee yookaan jiraatullee jechaadhaan jira jechuun ni hamiti baay'inaan otoo shakkii takkayyuu godhatin akka ijoolleen kun bakka tokko gahuu danda'an. Imagine humnoota itti jiratti bobbaasanam once and forever ni balleessina jedhee duulli guddaan deemaa jira. Dhagahaa jirtu miti konkolaataa 160 naannoo Wallaggaa qofatti fe'uu jecha maal akka ta'e. Can you understand this? Baay'ee hamaadha beeku. So kanarraa kaaneeti walatakaroon dhaabbatee akka itti namni keenya dandamachuu danda'u akka itti Oromoon injifachuu danda'u irratti xiyyeeffachuun daangaa malee barbaachisaadha. Humna diinaa kan injifannuun of keessatti mana keenya keessatti jabeenya uumuudha. Nothing will come from outside. Faranjiin maaliin watakkayyuu nu fiduu danda'an yoo nu laafaa taane sadarkama sanin nu kennu yoo nuti jabaa taane sadarkamti arganna. Namni biraa Oromoodhaaf watakkayyuu waan hin buufneef obboleeyyan kiyya. Ani sagalas qulqullaa'isaan irraa shakkiin qabu inni biyya argachuun irra jira jedhu kun baay'ee ijaaramuu, baay'ee wal qabachuu, baay'ee wajji deemuu danda'u irratti yaaduun akka malee barbaachisaadha kan jedhu dhiifama dheeressee jiraadhee fayyaa ta'a. That's it. Maaliif kana jette yoo naan jettan ta'e calqabuma irraa I think Dr. Tasfaayeetu calqaba yeroo kaasu dubbatanitti fakkaata. Dhimmi siyaasaa silaa osoo addunyaa qaroomte keessa taatee ilmi namaa wal gabromsuun barbaanne ta'e afaanumaan haasoftee fitta. Politics is really about debate, discussion. Garuu empire tokko discussioniidhaan furuu waan hin dandeenyeef humna furachuudhaaf dirqama ta'a. So yoo dhugaadhaan karaa nagaatiin furuu barbaadan ta'e gaafii Oromoo deebisuun baay'ee ulfaataan turre because in their own constitution mirgiree murteeffannaa ni jira. Article 39 jechuudha. Garuu immoo gaafii san deebisuudhaaf fedhii waan hin qabneef karaa nagaatiin mirgiree murteeffannaa saba kanaa akka hojiirra oolu hin barbaadan. Maaliif? Sabni kun yoo kan murteeffatu ta'e tokkoffaa nuti aangoorraa buuna. Lammaffaa waan hin barbaanne murteessa. Sabni kun namaadhaa miti. Walabummaa biyyisaa filachuu danda'a. Kanaafuu iyyuu saba hin amannu nuti akka barbaannetti asirra ta'e bulchuudhaaf isa inni karaa nagaatiin silaa murteeffachuu danda'u san cufuu qabna jedhanii tuunaan itti bobba'an. So karaan nagaa buusuu danda'u simply it is respecting the right of the people to determine whatever they want. Karaan salaafa garuu hin barbaade. So karaan nagaa buusuu danda'u when faranjiin jetti beek. War is a necessary evil to get peace. Gaafa nageenyi kan kee boora ho'ee harkaa bade dirqama lola qofaan fidachuu dandeetta. So kan nagaa fiduu danda'u akka nama mul'atutti woboodha. So nagaan Oromoo akka dhufuu danda'u Oromoon hundi wajji dhaabbatee woboo gargaaruun murteessaadha jechaadha. Kanumaan onna jedha.
Kanan biraa waan jirutti fakkaatu. Kan biraa rakkoo tokko tokko waan quunnamu keessa we are trying to keep things the way they are. That part is called management akka faranjiin jettutti jechaadha. Supervisionin baay'ee jechuun qabu. Isuma duruu kan jiru sana akkasumatti qabnee hambifnaa inni jedhu kun barbaachisaa miti. Dr. Guyyoonis waan tokko jedhee jira. We need transformation. Saba keenya kan keessatti daddafee ariitiidhaan waan deemu waan hojjetu nu barbaachisa. Isuma duruu qabnu achumatti qabannee hambifnee yoo akkas taaneen dandamanne inni jedhu hojjechuu hin deemu. Because things are changing very much dynamically. Akka malee jijjiiramaa jira. Warri finxaaleyyii kun waggaa afran kana keessatti waa akka ittiin dhufu jaara argitanii jirtu, akka itti argatanii jirtu, akka itti addunyaan immoo influence godhaa jiru argaa jirtu. Oromoo keessattis shaffisaan kasan caalu jijjiirama guddaa nu barbaachisa. Kana mataa qabachuun barbaachisaadha. Dhimma dippiloomaasii. Dhimmi dippiloomaasii ani Oromoo keessatti wanni hubatamuu qaba jedhee yaadu dippiloomaasii fi advocacy tokko miti. Advocacy, any civic institution or even an individual can become an advocate. So, in diplomacy, it is a relationship between political entities. Hajen utakka fakkenya hetti gurmuun hayyoota Oromoo is a civic institution. Dhimma advocacy irratti hojjetaa jennu. Diplomaasii la jenneetu iyyuu meeqichisaniin bakka buufnu. European Union dhaqee yoo waan tokko waan Oromoo dhiyeessuu barbaade inni waan jaarmaa siyaasaa hin ta'in faranjii wanni irraa barbaaddu tell us your political solution. Ana gaafatti. Okay, general problem rakkoo uummata Oromoo himuu ni danda'a. Mirgi murteeffannaa isaa ukkaamameera, mirgi namoomaa isaa ukkaamameera, ajjeefamaa jira, buqqa'aa jira, biyyaa baqachiifamaa jira jedhee himuu ni danda'a. Political solution isaan barbaadan garuu from political entities. So kanaaf dhimmi advocacy fi diplomacy gargar bahee ilaalamuun akka malee barbaachisaadha. Do not expect from civic institutions diplomatic work. Advocacy dha kan isaan hojjetan. Waa'een cancunquu hancunqursaa uummata keenya irra jiru. Isaanuma qofa garuu akka advocacy tuttuu yoo ilaalle maaf tokko hin tahin inni jedhu kun there are multiple reasons akka nama mul'atu. Tokko yeroo adda addaa dhalatanii seenaa adda addaa qabu haala adda addaa keessa dhalatanii erga dhalatanii booda tokko tokko recognize gochuu irrattis kan duraan jiru akka shaffisaan deemu barbaachuu dhabuu irrattis wanni adda addaa kan biraa kan lammataa kan sadaffaa kan afuraffaa uumuu ni danda'a. Erga uumameen booda immoo lakkoofsaan heddummachuu danda'a. The difficult part of it lakkoofsaan heddummachuu kanatti mul'atu. Wanni nuti falmannuun kun walitti qajeeluu irratti barbaachisaadha kan uummannis dhiibuu qaba. Historyin yeroo adda addaatti uumamuun sun tokkoofis gatii guddaa kennee tokkos xiqqeessuu waan qabu natti fakkaatu. Inni biraa immoo personalities. Behavioriin nama adda addaa kaaraakterii adda addaatu jira. Kaaraakteriin kunis baay'ee rakkisaadha. Namni adda addaa dhimmichuma mataa wanni sun gurmaa'ee hojjechuu caalaa meebii waan biraa irratti xiyyeeffachuu danda'u. Maturity level illee nama adda wal caala jechaadha. Hangi bilchinnaas visionin immoo tuyyuu dhaamsummoo faranjitti immoo barbaadnu kunis al tokko politikaadhaan wajjin baay'ee waa walitti hidhamuuf advokasiin mataan isaa dhimma siyaasaa sanis akkatti himu barbaadnu irratti garaagarummaa jiraata. Rakkuma Oromoo kanayyuu fundamental problemiin isa kana furmaanni immoo isa kana kan jedhu irratti calaqqeen siyaasaa advokasii kenna keessattis waan mul'atuuf namoonni akka adda addaatti dhiyeessuu waan barbaadaniif sunis rakkoo tokko ta'ee nan mul'ata. And that can be confusing for the Faranjis. Warra yookaan mootu yabbichuu ittiin nubbama fedhaa ta'u. So kunneen maybe maturity'dhaan akkuma wayyaa deemnuun advokasiin wayyaatuma deemee jira jedhee yaada. Jaarmoonni amma advokasii warri hojjetan koalishiniin tokkoo fi Oromoo Human Rights and Advocacy Groups kan jedhamu tokko kan torbanitti yeroo hunda wal gahuu ni jira. Wanni sun gara guddina gaariitti yoo deemu ta'e maybe we can have a kind of common language when isaatu yoo waan tokko akka haasa'u jechuudha. Irrattis hojjetamaa jira yaalii guddaa yeroo dheeraa fudhatamaa ture. Statementii adda addaas maqaa saniin baafamaa jira yoo agartan ta'e hin beeku. Yeroo tokko waa'ee national dialogue irratti jaarmoonni 64 bakka takkaa mallatteessaniiru including community organizations. That was very powerful statement. Sun hojii san keessaa maddee hojiin biroos akkasuma amma olaa irrattis dhiyeenya kana olola deemaa ture san miidiyaalee adda addaa chaalenjii gochuu irratti mootummoota adda addaa barreessuu irratti koalishiniin kun ammas statementii baaseera. Egereedhaaf itti fufuu deemaa jira. So I think maybe inni gara tokkotti deemaa dhufuun isaanii mala abdiidha. So kun hundumayyuu namni keenya itti fufuu qaba. Dhimmi dippiloomaasii garuu one of our main weaknesses kan argu akka nama tokkootitti jaarmaa siyaasaatiin yookaan immoo qaamota siyaasaatiin hojjetamuu qaba waan ta'eef akkuma dhumma guyyoon jedhe biyya alaa kana keessatti jaarmoonni siyaasaa keenya actively isaanii waan hojjetan baay'ee argachaa. Even for the advocacy groups wanni yeroo tokko ulfaataa ta'ee mul'atu maalinni
Maalin dhaamsisiin faranjitti mu barbaadda jedhanii yeroo gaafataman yeroo gaafii qubsarraan deebii qubsarraan arganne jira jechaadha from political entities. So it is challenging. Warra advocacy fu warra diplomacy sirriitti hojjechuu dhabuun gama tokkoon hanqina uumaa jira jechaadha. Kanaaf warri jaarmoota siyaasaa hoogganan tokko uummata gurmeessuu irratti uummanni biyya alaa kun ijaaramuu qaba. We need to organize our people. Arbitrarily waan tokko hojjechuu hin dandeenyu. Akkanumatti asiinis hoogganaadha kunis hoogganaadha karaa deemtuyyuu abbaa eenyutu waa hojjetaa iyyuu hin beekne jechuudha. Tokko uummata ijaaruu irratti xiyyeeffachuun structurally waan akka qindaa'u godhuun akka malee barbaachisaadha. Lammaffaan dhimma advocacy fi diplomacy walitti naquun sirrii miti. Look, hanguma fedhe advocacy grouping kenne jabaa yoo ta'e faranjiin dhumarratti gasiin gaafattu tell me your political organization that can deliver something politically. Kana warri jaarmoota siyaasaa humnoota advocacytti dhiibuun qabu. Ofii isaatii hojjechuu dhiisee warri advocacy diplomacy haa hojjetan jedhe achi dhiiba taanaan is a wrong direction. Warri advocacies immoo nuti advocacy hojjetaa jirra we replace the political institutions jedhan directionii negative dha jecha. Warri advocacies jaarmaa siyaasaa replace gochuudhaaf fakkeessuudhaan jecha hin hojjetan taanaan we will end up like 2018 ultimately. Jaarmeenii siyaasaa jabaan hin jiru Oromoon jaarmaa hin qabdu kanaafuyyuu baruma baraan diinatti kennina qabu qabsoo keenya baruma baraan bakka tokko diinatti kennama. Kana adda baasanii ilaaluun barbaachisaadha. I think humni advocacyidha baay'ee waan addaan fagaataa jiru natti fakkaatu in the long run walitti gara tokko dhufa deemee jedhee yaada. Isa diina keessaatii fi alaa to'achuun I think inni qaroomina guddaa barbaachisaa durattis kan haasa'aa turre isa sanii Oromoon warri dhugaadhaan injifachuu barbaadu warri dhugaadhaan sabni kun akka mo'u barbaadu wali haasa'uu qaba. Behind the door. Egaa tokkotaa diinaa hunda qilleensa irratti haasa'uu hin dandeenyu. Namni hundumtuu wajji haasa'ee aboo waan akkanatti ta'uu danda'a. Keessa keenyaan akkasiin nu diiguu danda'u. Alaan immoo akkasiin nu diiguu danda'u jedhanii beekanii sirriitti maal itti baafachuun baay'ee barbaachisaadha. I'm thinking there is a huge amount of infiltration qabsoo Oromoo keessa. Dhiifama naa godhaati. Ani wanti natti mul'atu especially erga OPDO'n quba kaa'atteen booda erga maqaa qeerroo qabsoo qeerroo fi qarree deeggarra jedhu OPDO'n quba as keessatti galfatteen booda there is a huge amount of infiltration. Otoo nuti hin beekne kan namni keenya wal loluuf otoo nuti hin beekne kan namni keenya har'a nagaa dubbatee biroo ganama bakka biraa dhaabbatee wal agarruu fi there is a kind of duuba waan hin qabne yoo banne deemaa jira. Kana ofirraa to'achuudhaaf namni dhugaadhaan milkii barbaadu waliin gurmaahu quba wal qabaachuu jaaramuu tooftaa isaanii beekanii ofirraa dhaabuu barbaachisaadha. Sabni didee jira. Ani wanni natti mul'atu my biggest hope the Oromo people have already decided what they want. So warri ummata kanaan deemuu barbaadna milkii barbaadna jedhu ummata wajjin align of godhuu qaba. Fedhii hawaasichaatii wajjin align of godhee ijaaramee deemuu qaba. We cannot continue by staying the same way. Ani wanni guddaan underline ta'uu qabu. Isuma dur bakka turitti turre jedhanii just supervising whatever we had before is not going to work. Kana jijjiiruu qabna. Biyya alaa kana keessatti Oromoon baatii lama sadiin public hall meeting gurguddaa qopheessee waboodhaaf mallaqa guddaa fiduu danda'uu qaba. Isa duubaan takka takkaan gurru kanaa miti. Huge amount of fundraising. Ijoolleen soyyoosan milkaa'uu dandeenya. Dhokachuun nurra hin jiru, dhoksuun nurra hin jiru jechuudha. Kana irratti yoo xiyyeeffate gaariidha jedhaa fayyaa ta'uu barbaada.